Kasi ajjeesuuf sitti deemu bar gizee soomatu ibin amantii amantii mateen ajaja bar amantii mateen ajaja. Amantii qabdan isin hundi keessanuyyuu. Amantiin duraa sin jetti yeroo soomaa fakkeenya yoo fudhannee yoo namni tokko dhufee siin lole inni saayim jedhiin siin jetti. Sooma qaba. Sooma qaba jedhiin siin jetti. Yoo dide ofirraa qabii siin jetti. Yoo dide aynuun aaxifaa siin jetti. Amantii keessa jira. Waan isin akka malee hiitaniif deebii isin isinii deebise malee isin jibbee miti. Lafaa ka'ee isin tuqee miti. Bakka. Kanaaf ganda kamirraayyuu akka rakkoo hin qabne akkasitti hubattan. Boontuu shawaa, maarroo shawaa, jinnii shawaa jettee warri maqaa babbanattummootu gizee biraatiif akka arrikkitti si raggaxu yoo barbaadde normal maqaa kee Abbabeshitti, Ayyalech, Abbabech, Adaanech, Baqqalech ምናምን jedhii banadhu kottu. ከዛ በኋላ ልክሽን ታገኛለሽ። Sabboontuu shawaa, maarree shawaa, ምናምን ምናምን warri jettan kun maqaa ganda keessanii dhiisa. Maqaa keessan Yashi, Ayyalech, Abbabech, Zannabech, Zinnaash, Baqqaluu ምናምን gaafa taatee dhuftu ምንም ችግር የለም። እንደ ጉድ ትረገጫለሽ። ምድር አባበቺዎች አባበቺ አልጀላ ሚዩት ጎራ አባበቺ ተክት isin barbaadu አባበቺ qulqulluu malee አባበቺ baalageen barbaadu nama አልጀላ አባበቺwwan mute daaraa gora block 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 gora አባበቺ አያስፈልጉም yeroo kanatti anama yeroo kanatti Faaxuma Aishaa warra binti binti warra yoo amantii ofii laaffifatellee akka jala akka hin tuqamne jaalatu na fayyada. Binti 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 ወይ sorry binti bintoች waggaa baay'ee irratti duulaa ture. Faaxee binti bintitu na cummise Abbabechi Ayyalechi natti kaate bar. Tizitaa Baqqaluu wani natti kaateefi way faaxee binti binti. I am so sorry carraa kana isintu na cumbise. Wallahi namni akka anaa faaxee binti bintii tana arrabaa waggaa meeqa mucuq lafarraa godhan jiru. Sorry faaxeewochi. Isin ikkoo yoo salaata burreessitanis yoo tajanajjantanis amantii keessanitti duutanii bar warri faaxee binti binti. የኔ ማር ወለሎች አይ እኔ binti bintoች kun dhugaa keessantu na qabe ka har'a warri yookaan an jala fiigu masjiidni keenya gubannaan baga gubate asiin nu arrabsi'anii iyyaa jiru. Ay. Faaxeen binti bintiin gariin bar qabrii kee gaafa duute jaalata keessatti nura dhaynii taatee dhufti bar akiratti illee wal agarra bara warra binti bintii kana addunyatti miti. Kanniinumatu update ta'ee maashina seenee gabbayee nura dhaynii ta'ee dhufaa bar. Kun agarra warra abbabachiiti fayyalachiiti. ወይኔ እኔ binti bintoች duudi koo isiniif haa citu. Faaxeen binti binti yoo ala asirratti fuuna jedhanii kalafa ciinee uu ani mataan hin barbaadu du'uu naa wayya jedhu gaafa yoo akka carraa rabbi godhee fi jaannata seene nura dheeyinii ta'a jechuudha. እኔ keekoች isin ikkoo addunyatti illee jaartii kenna akiratti illee jaartii kenna wal agarra argitanii addunyaa akiratti illee wal agarra. የኔ ኬክ ቤቶች I am so sorry የኔ binti bintiዎች ወይኔ faaxee binti binti wallaa dhugaan keessan ay waggaa meeqa waggaa jaama torba daaraa isin godhaa ture koomentii jalatti jalatti fuyjettu achumaan ari'aa ture. Bishaan immoo aannanii jedha gurraacha. Maalitti fakkaata gurree qabu? Maalitti fakkaata? Mee warri akkaawuntii kiyya gubatuun isin gaddisiise akka keessanitti isinitti dhagame lakkoofsa tokko barreessa. Suma dhugaa rabbi ka rabbiin isin argu gabbuu qabrii isin argu warri akkaawuntiin kiyya gubatuun isin gaddisiise lakkoofsa tokko barreessa. Rabbi isin arga. Kan isin gaddisiise lakkoofsa tokko. Sooshaan hin sobina. Silaa deebi'ee fi galata hin dhabnu jettanii hin sobina. Wallaahi. Monitor mootuu amma harka keessan akkanatti kaa'a. Akkanatti kaa'adha. Sushaan, thank you very much. Warri isin gammachiise immoo lama lama barreessaa. Lama lama barreessaa warri isin gammachiise. Chuma xaragaa xilaata xilaata akkasitti xaraganii bara. Warri monitor harka irra kaayadhaatiniin xaragaa. Lama lama barreessaa warri isin gammachiise. Hawwii tanarraa eegale kunoo hawwii ta'e dura. Wallaahi ani rifadhee. Hawwii ta'etu dabarsa. Tizitaa dabarsa. Kenniraa dabarsa. Hunda isaanii. Soosii እንዴት ነሽ? Warra lama lama barreessu kana dabarsa. Monitor jiru as jira. Ijoolleen monitor qabdan hin jirtani? Namni dafee dafee block nama godhuu danda'u mee nuufaa jira. Abdi dabarsi warra lakkoofsa lama lama barreessu waalaikum salaam. Warra lakkoofsa lama lama barreessaa jiru dabarsa abbaa fedhe maan ta'an. Lama lama warra barreessa. Lama lama warra barreessa. Lama lama. Lakkoofsa lama nama barreessu mute miti block gurraacha abdi biiftuu lama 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 block. ሶፊዬ እንዴት ነሽ? የአሳ ፍቅር ጠፋብሽ እንዴ? ድሮ አሳ ነበር ያንቺ የምትወረውሪ። የሆነ ቆንጆ welcome። አላህ ጨምሮ አውጥሽ። ሶሲ እኮ ኦ ሶሲ እኮ giiftii kunoo namni karaa deemullee namaa kennuuf ijoolleen kenna kadhattu nama jetti. የኔ ቆንጆ አላህ ጨምሮ ይስጥሽ። Hundi keessan ሶሲ follow አድርጉት። ሰላም ነው ሶሲ? የት ጠፋሽ? Warra lama lama barreessu kana mute hin goone. Block block mute miti block block. Ijoolleen hin jiran amma qoya. Eenyuun fa'aa monitor kenna warra sirriitti dafee qilleensa irratti nama ari'uu danda'u. Namni taammanyiin as jala jiru eenyuun Irraa wanni nuti eeggannu takka hin jiru. Mootummaan nuti warra ulamaa teenya mootummaan hin jiru nuti akka amantii islaamaatitti mootummaan nuti qabnu warra amantii islaamaa qabu warra nu dura jiru. Isaanirraa waa eegganne malee hojjaata kiyyaa beekte. Hayaata kiyyaatiin himachuuf jira dhuunfaa kiyyaa jechuudha. Nuti wanni nuti eeggannu wanni nuti eeggannu nuti akka dhuunfaatitti ummata duree nu dura jiruu darraa. Nuti amantiirra wareegamuufis qophiidha. Guyyaa isaan hayyama achirraa dhabne jedhanii hayyama isaan nu kennu qaban. Nuti mootummaan sagalee teenya tana bar hin dhaga'u. Si galtee? Nuti asii naga iyyina malee mootummaan waan dhaga'u qabu. Ulamaa'in teenya sagalee teenya tana warri dhaga'u. Ittichi dabarsee bikka mootummaa warri jiru san waan irraa argate irraa arganne tarraa dhaban irraa dhabne jedhanii nu beeksisuu qof bakka. Warra masgiinni afur qofaat diigamee warra jiru jira. Laala masgiida afurii diigamee naguma birraa yaa'anii warra jiru jira. Sii galtee? Warreen akkanaa kana fa'aa jira miidii irratti ol ba'anii xiqqisho tokko warreen ko'an narra dawwalamoo immoo. Sirra dawwaluu oolan tap tap maangoon jiran isin. Irraa ba'uu. Warreen akkanaa kana fa'aatiitu jiru. Nuti immoo duraan dursinee amantii teenyarra wareegamuuf qophiidha. Laal nama amantii qabu oromummaa danuu qaba. Duraan dursitee oromummaa amantii kee beekuun si barbaachisa. Nuti naga bar maqaa maqaa amma qabannee yaana malee amantii teenyaa beekaan jiru. Nuti warra akkanaa kana fa'aa jira eeguu. Si galtee warra warruma kana jala deemee waan oromuma ta'ee waan biraa muslimuma jee waan biraa ta'uu jira. Si galtee. Hawaan darajee yoo na waan hin darajee baran mataan ijaabu waajjee malee oromummaafis bakka bu'u muslimummaafis bakka bu'u. Ati yoo waa'ee namni tokko dhimma mataa isaati wanni namni tokko qabeekuu qaba. Dhimma nama tokkootiif jecha waan garaa qabnu san guutuu gabbaafachuu jechuun wal agarsiisuudhaan akka mataa keenyatti wanni na fakkaatu laata. Waan nagaraa jiru sana gabbee sitti ibsachuu jechuun waan duraan nagee jiru sana kaa. Ati haranaa birraa tokko innini. Asliyyuu waan fedhe jee asliin nama tokko. Maaliif wanni tun tahaa jedhanii dubbachuu qaban. Wanni Oromoo jedhan guutuun akkasi gabbaatee akkasitti dhiichisuun san waan isaan godhaa jiru hubachuudha. Digaltee. Nuti Oromummaan qilee areetu gara amantii irratti Oromummaan sanuu qilee areetu. Duraan dursii wanni nuti qabnu Oromummaa. Oromummaa booda amantii booda Oromummaa samii eegale. Amma Abdullah. Ayyee. Abdullah. Ayyee ayyee. Alfaadhu, yaada keetiif hedduu yaada miidhagaa, yaada babbareedaa nuuf kennite. Mabruuk, maal jetta? Itti fufaan, itti fufaan. Gabbayyee dhaggeeffate caalaan jee taraa. Obboleeyyan teenya, tap tap godhaa, tap tap godhaa. Wanni tokko wanni beekuu qabdan, obboleeyyan tiyya, wanni beekamullee qabu. Oromummaa fi Islaamummaa bakka wal dhooftu illee hin qabdu. Waan wal dhoofsise jira. Akkuma namichitu ee soddaatii dhaqee jedhanii heetoon dhugu. Osoo soddaatiin dhageettee ta sirna qabdu obboroo heetoo arguftee itti kennitee jedhan. Isaati karaa dhugee hin beeku, ilma kiyya anallee maqaan bade, isiillee intala tiyyallee maqaan bade, isillee maqaan bade. Oowwi jette, yaa maali haayya jennaan heetoo jedhe jedhan. Irraa fuudhee akkana qabee ilaalee, namni anaafis wali buuse, kijibaan wali nu buuse, namni anaafis kijibaan wali buuse akka heetoo tanaati gara haa galuu jedhee duubaan gadi gara galchee jedhan. Nguu sii godhe. Huu godhee siyaasaan jalaa galee beeki hin dhunnellee heetoollee huu godhee balleesse. Namni Oromummaa fi Islaamummaa walitti diruu hedu akka gurbaan godhe sanitti gadi gara haa galu malee Oromummaa fi Islaamummaan bakkuma itti wal dhooftu hin jiru. Anaa laafaa kana abbaa gadaa sirni Oromoo harka jirtu kamuu fidaan addas. Yoo namoo'e abbaa gadaa kiyyaa sirna Oromoo fi Islaamummaa irra yoo namoo'e akka itti namoo'een na haa moo'u. Islaamummaa fi Oromummaan bakkeen itti wal dhooftu hin jiru. Maal malee eessa wal dhoofti isinii hima, bakkeen itti wal dhooftu. Miniliki gaafa biyya teenna tana qabatu waa jahaan dhufe. Haile Sillaasee Miniliki. Waa jahatu maali? Jahan san Oromoo fe'an. Maal fe'e? Waan maqaan isaa Giraazmaash jedhamu. Giraazmaash, Qannaazmaash, Dajjaazmaash, Fitooraarii, Raas, Baalaambaraas. Maqaa jahan kana baatee dhufe namichi kun. Maqaa kana eenyuu kenne? Amaaraa hin qoonne. Amaaraallee yoo qoode akka qoode qaba. Oromoo qoode. Warra gaafa san maqaa san Oromoo qoode Oromoo fudhatee beeki. Maqaan inni qoode kanallee Oromoo kenne, Oromoo fudhate. Maqaa kanaan akka aggeeshaa, aggeeshaa jechuun washaadoo, washaadoo waan jedhamu. Warra lafa mukaattu beekaa, washaadoo xamaddee xamaddee eedda irraachisittee munni bineensi dhufee itti haa galuuf. Gogorrii yoo midhaan silaa fiixxe, kurupheen, godaan, leenci, jaldeessi, waxamadii, waxamadii waan jedhamu san washaadoon beekama. Afaan lafa gariitti aggeeshaa fa jedhan. Maqaa kana jaha wanni fidateef namichi kun aggeeshaa Oromoo tana Oromoon qabuuf fidan. Dhuftee itti galta. Gogorritu maal jedhe jedhan, mammaattee isa laalteeti. Subhaanallahi, kuni maali sufaan callaan? Osoo kana gallee mormaan adda galle, osoo asii yaane garqii taane, rabbii baanee jette jedhe. Achi laaltee argite, yoo achi seente hin qabamte, yoo qabamte eega qabamte morma mormarra albeen dhufa, eega albeen dhufte garqii taate duniyaa irra, rabbiif baanee jette jedhe. Akka Minilik fideef silaa dhumanne, Islaamummaaf Oromummaan wanni jettu wanni jedhamu hin jirtu, silaan uyyuu dhumne, rabbumaaf baane, rabbi wayiif waa fida. Maqaan jahan kana gaafa fidatan lafaaf taphaaf hin finne beek. Minilik nama Oromoo jibbu keessaa nama tokko. Minilik ilmaan qabu dubartii lama malee, dhageeffadhaa ilmaan Oromoo. Dubartii lamaan sanuu Oromoo kenne, Oromoo gurgure. Taane abbaa Muhammad Aliitti fuudhe, abbaan Lijiyyaasuun taane namuma Shawaattu fuudhe taanillee. Inni intaloo maqaan Zawudituu jedhamtuu fi Shawaaraggaash jedhamtu qaba. Shawaaraggaash abbaa Minilik abbaa Lijiyyaa siittu fuudhe. Zawudituu ta waggaa 3 biyya teenya bulchite san Raasbussa fuudhe. Maaf waan kana namichi kun godhe yoo ka jettu taate, gaafanneerra warra kitaaba barreesse hin gaafanne nu. Hayyuu gaafanne, akaakayyoota ababayyoo teenya gaafanneerra qabna. Waa lamaaf huje jedhan. Tokkoffaa, eenyummaa kee qayyaruuf huje. Lammaffaa, waan ati booroo qabdu san karaa kanaan dhiirti beeki gola namaa seentee waan argitu. Eenyu gola namaa seenee waa arga? Dubarti. Si galee? Dubartiin gaafa fuute badheen bultu, diidan bultu, gola onna qabda. Oowwaa kee seenti, gola kee seenti. Hicciitii gola keetii ati qabdu isitu si isitu gadi baasa, isitu gadi kenna. Hicciitii Oromoon tun gola ufiitii qabdu harkaa baasuuf waan kana godhe namichi kun. Ittillee milkaa'e beeki. Hadhaa nama mana abdii yoo dhaqe garuma hagichaa ta'a, waan abdii mana keessaa qabu matariyaasas qabaate, shuggutis qabaate, sirnas qabaate, sirnas qabaatu baate hin argu. Yoo adammoo intala itti gurgure hoo, waan abdi qabuu miti, mistira abdii hin beektu, dhiirummaa isaallee kiiloonni waa mara beekti jechuudha. Kanaaf wanni kun godhame. Akkasittiin nu argan. Minilik sanbira lufee gaafa maqaa jahaa amma isinii lakkaa'e kana uummata Oromoo irra fe'u, Oromoo Oromoon qabuuf fe'e. Warri ammallee Oromoof Islaamummaa dhoofsisuuf deemu Oromoo keessaallee eenyu yoo jette, warra maqaa jahan kana baate. Ilmaan warra maqaa jahaa kanaa baatte. Warra giraazmaachummaa kalee abboonni jaraa baatte. Warra qannaazmaachummaa kalee maqaa abboonni jaraa baatte. Warra dajjaazmaachummaa kalee abboonni jaraa baatte. Warra fitawaaraa abboonni jaraa kalee baatte. Raas balaan waan jedhamu kana warra kalee Mililik maqaa kanaan fidee ummata kanaa qoode, ilmaan jaraattu Oromummaa Chaayinaa qabatee nuun lolaara malee, Oromummaa Jaarmaan Jaappaan, made in Jaarmaan Jaappaan jira meeshaan kunu. Oromummaa made in Jaappaan Jaarmaan jedhamtu san qabatee namni nuun lolu inumaan jiru Islaamummaadhaan. Dura sii tuqeera waa'ee Islaamummaaf Oromummaa, lammaffaa gaditti sii dhufa ammallee. Sirna gumaa keessatti, sirna gumaatti, dura sirna gumaa dubbadhe beek, sirna gumaa keessatti wanni Oromoo murtee fi wanni kitaabni muree lafa kaa'u tokko. Abbaa feete fidi, aalima feete as fidi. Oromoon nafsee namaatii meeqa murte? Arabni nafsee eenyu, Qur'aanni Rabbii, Islaamummaan Oromoo maal murte? Horii 100 murte Oromoon. Achi dura shariyaan illee gaala 100 murteerti. Gurri gumaa qaba. Horii 5 qaba moo 2 qaba moo 3 qabaa, isinii dhiisa. Shana yoo murtee jiraatte Islaamummaan kalee, Oromoon illee 5 murteerti gurraa. Funyaan gumaa qaba. Islaamummaa yoo loon lamaa murtee jiraatte, Oromoon illee 2 murteerti. Sirna gumaa horii Oromoo keessas deemu. Jilbi namaa gumaa qaba. Ijji gumaa qaba. Hatta nyaarri kun gumaa qaba. Sirna keessatti. Gurri gumaa qaba, nyaarri gumaa qaba sirna Oromoo keessatti. Islaamummaa keessatti illee akkasuma gumaa qaba. Qubni namaa gumaa qaba. Gumaa kana kaayaa kaayoo Oromoon murteen. Haa abbaan dubbii san dubbate. Hayyuun wal kadhatanii waan hayyuu dhiisan tullee jira sirna Oromoo keessatti. Waan gosa waa balleessitee sanii dhiisan tullee jira sirna Oromoo keessatti. Waan dhaalaan fudhattu jira sirna Oromoo keessatti, sirna gumaa keessatti. Waan dhaalaan fudhattutu jira. Haa akkasitti irraa walii dhiiftee gara nyaateen irraa gadi buutu malee, abbaan halanga illee kookkaa bokkuun keetichi murtichi qorti lamaa waan irraa kadhattee qabdu qabdi gosarra. Akkasiin gad haa hidhatu malee, wanni Oromoo murtee sirna nafsee namaa keessatti illee wanni Islaamummaa murte takka, walin lolu. Yoo warri Chaayinaa kun wal nu lolchiise malee, made in Chaayinaa yoo wal nu lolchiise malee, made in Chaayinaa hin dhageenyu, hin dhagahamulle. Abbaa feete as fidaa. Islaamummaa fi Oromummaan yoo ka wal dhoofti jettan taate, abbaa feete an as fidaa, wal dhoof, akkaataa itti wal dhoofsiftaniin itti seennee ilaalla. Hayyuu kitaaba irra barreeffatte osoo hin taane, hayyuu sammuu qabdu qabna ilaa ammaatitti illee. Hayyuu abura warra Islaamummaa fi Oromummaa waliin deemsisu. Namni wahii akaakayyuu gosaatti naa oola, amantiin isaa waaqeffata ilaa ammaatti. Pheenxeen illee dhaxxee waamtee dideera. Oktodorsiin illee dhaxxee waamtee dideera. Islaamni illee dhaqanii waamanii dide. Maal jedhe namni kun? Haaji Suleymaan Qumbii ka warra Xiijoo ka warra Hasaasa namni wallaale hin jiru, nama gudda ilaa ammaatti jira. Namni sun dhaqee waame, waan isaan jedhe qaballe, waan inni jedheen qaballe sanan sitti hin dubbadhu. Abbarannoo taanaan. Dhiira dhiira sirnillee harka jirtu, nama amu Oromummaa fi Islaamummaa tanaanillee deemu, nama kaayaa kaayoollee qabu, nama kana dhaqee waame. Jaarsa kana ammaa nama sirna qabeenyatti illee dureessa, nama nama hajamuu miti jaarsi kun. Ee, waame. Maal jedhe? Taa'ee jalaan waanne, ol ka'ee dhaabatee, "Atis wayyu, wanni ati deemtuunis wayyu, anillee wayyooma," jedhee waa harkaa qaba yoo.